torba jira ni amantaa akka Yesuus waaqa qabu. Ani abbaan qaba jedha. Abbaan waaqa qabu jettee amantaa? Waaqa Yesuus waaqan qaba kan jedhe naafiti. Okay, hayyee. Wangeeloo. Bani ni bantamoo ni dubbe. Bani wangeeloo Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 17. Shahaadaa qabaachuu keessa himaati. Nan amma qabata 20 17 basi. 17. Si jaaladhe booti nama Mashallah Rabbi si haa guddisu yaa eebbisu. Thank you. Eeshi. 17 irratti akkas jedha siin dubbisa. Dubbisi. Maqaa eenyuutiin dubbista? Eeshi. 17 irratti nan dubbisa akkas jedha maqaa Yesuusini. Si'a sadaffaas Yesuus. No. Wangeela kami ati qabdu wangeelatti qabdu. Okay. Yohaannis 21 irraan dubbisaa jira. Yohaannis 20 lakkoofsa 17. John 20 verse 17. Yesuus immoo jedha. Yesuus immoo. Akkas. Yesuus immoo ana in qabin. Ani amma iyyuu gara abbaatti ol hin baane. Tole. Gara abbaatti ol hin baane. Gara obboloota koo dhaqi. Ani gara abbaa kootii fi abbaa keessaniitti gara waaqayyo kootii fi waaqayyo keessaniitti ol nan ba'a. Gara waaqayyo eenyu? Gara waaqayyo meetti deebi? Ila gara ani gara abbaa kootii fi abbaa keessaniitti gara waaqayyo kootii fi waaqayyo keessaniitti ol nan ba'a jedhii isaanitti. Gara waaqayyo kootii eenyu gara waaqayyo kootii jedhe? Okay, as deebi amma. Ati abbaa malee waaqan qabuun hin jenne Yesuus. Okay. Gara waaqayyo kootiitti inni jedhu. Kootu baaseen ibsa. Nice. Gara waaqayyo kootii fi gara waaqayyo keessaniitti jedhe. Waaqayyo koo jechuun maal? What is that meaning? Waaqayyo kootii fi waaqayyo keessaniitti.